Rabbiin Qur'aana keessatti ilma namaa kana koodii isaa tokko tokkoon hima. Kanuud jechuun jedhan ulamaan namuma musiibaa lakkaa'ee ni'maa dagatuun kanuud jedhan. Baay'inni ilma namaa kana jedha Rabbi. Nama waan qabu dhiisee wama dhabe qofa haasawu. Ka si bira jirtu dhiistee ka dhabde qofaaf bololtu. Nama tokkotu nama wahiirra tare. Rifeensi isaa irra hin jiru. Ijji isaa ballaadha. Harki isaa laamshoodha. Lukti isaa hin dalagu. Garuu Rabbi faarfata. Sila maalirratti Rabbi faarfataa jirta? Harka taatu si dalagaa hin jiru. Ija taatu sin argu. Mataa taatu sirra hin jiru rifeensi. Luka taatu hin deemtu. Maalitti shakkaraa jirta jennaan arrabuma namni hedduun zikri irraa qabame Rabbi naa kennu kanarratti shakkaraa jedhe. Wanni Rabbi si bira keewwate baay'eedha. Ta dhabde qofaaf osoo hin taane ta argatte shakkari. Shakkaruun sakaallii ni'maati. Shakkaruun daballii rizqiiti. La'in shakartum la'aziidannakum.